qaamoleen hawaasa magaalaa Adaamaa inisheetivoota qonna magaalaa keessaa oomisha kilaastara paappayaa fi avukaadoo aanaa malkaa Adaamaa keessatti misoomaa jiru daawwatan. Akka naannoo Oromiyaatti jiruuf jireenya hawaasaa jijjiiruun galii biyyatti sharafa biyya alaarraa argamu guddisuuf inisheetiviiwwan 15 qophaa'uun hojjetamaa jiraachuu ragaan biiroo qonnaa Oromiyaa irraa arganne ni mul'isa. Inisheetiviiwwan 15 keessaa inisheetiviin oomisha kuduraaf muduraa isa tokko. Jiraattonni magaalaa Adaamaa inisheetivii kuduraa muduraa waldaaleen oomishuun bu'aa qabeessa ta'aa jiru daawwatan. Qaamoleen hawaasaa daawwannaa irratti hirmaatan tokko akka jedhanitti inisheetivoota akka magaalichaatti misoomaa jiran keessaa oomisha kilaastara paappayaa fi avukaadoo, buufata horsiisa qurxummii qophaa'ee hojii barbaaddonni waldaan gurmaanii misoomsaa jiran muuxannoo guddaa irraa argatan kana hojiirra oolchuuf hamilee guddaa kan isaanitti horre ta'uu ibsan. Akka Qaysirii arginee jirra. Ka daddafee uummata dhaqqabu akka uummata kana dhaqqabuu fi akka uummanni irraa fayyadamu jechuudha. Qaalomsa gabayaallee hambisuu jechuudha. Paappaayeen immoo haala ajaa'ibaatiin, haala nama dinqisiisuun, haala guddinaatiin tokkummaa san badhaadhina san galmaan gahu ka jedhamu suni asitti argineetiin jirraa jechuudha. Baay'eedha. Nuti dargaggoonni kanarratti gurmoofnee oduu kana caalaa hojjennee baay'ee mijataadha. Haalli lafa keenyaaf haalli teessumni naannootti jiru baay'ee bareedaadha. Oomishtummaan immoo kunoo kan mul'atu kuni kana uummataadhaaf immoo daballee jechuudha akka hojjennu kanaan booda gurmoofnee irratti hojjechuu barbaannaa jechuudha. Yeroo asirra deemaa turre karaa wanji kana yoo deemnu ni argina. Amma yoo arginu magariisa ta'ee mul'atee avukaadoo kana hin argitanii paappayaa kana. Kanaafuu dasni fedheerra ammaan booda dargaggoonni keenya hunduu warra lafa baadiyyaa jiran akkanatti hojjetan itti yaadna jedha. Nus hin hojjenna. Hojii barbaaddonni waldaan gurmaa'uun oomisha paappayaa fi avukaadoo irratti xiyyeeffachuun misoomsaa jiran akka jedhanitti bulchiinsi magaalichaa haala mijeesseef itti fayyadamuun oomisha paappayaa fi avukaadoo irraa bu'aa qabeessa ta'aa jiranis caalmaatti fayyadamaa akka ta'aniif walitti hidhamiinsa gabaa fi deeggarsi ogummaa akka isaan barbaachisu ibsan. Haala mijataa magaaluma kana keessatti gabaa tasgabbeessuudha. Iddoon odoo nuu kenname baay'ee filatamaa fi filatamaadha. Kanaan wal qabatee odoo kana mootummaan kan nu mijeessu ta'e baay'ee gaariidha. Kanaaf haalli amma jiru irratti baay'ee gaariidha. Baay'ee fi gaarii hanga ammaa yaa'u bu'aa ganan jedhamne kan irraa argannee fi kan itti deemaa jirru jechuudha. Xiiqii kabajamoo kantiibaa keenyan lubbuu meeqa qabda jedhasanii isarra dhaabbanneeti hojjennee itti argisiisuu akka dandeenyu fi dhugaa ta'uu isaa akka itti mul'ifnu kana qabannee kan deemnudha nuti. Itti gaafatamaan waajjira qonnaa aanaa malkaa Adaamaa obbo Darrasaa Gammachuu akka jedhanitti akka aanichaatti wabii midhaan nyaataa mirkaneessuu fi gabaa tasgabbeessuuf inisheetivoota qonna magaalaa ta'an keessaa oomisha kilaasteraa paappayaa fi avukaadoo kanaan dura lafa duwwaa taa'aa ture hektaara 20 ta'uu irratti hojii barbaaddota waldaalee 19 miseensota 300 qabu gurmeessuun bu'aa qabeessa ta'aa jiraachuu ibsan. Lafa duwwaa ture inni kun haalli mijaa'ee bishaan naannoo kanatti dhufe oomisha avukaadotiif karoorfamee tajaajila oomisha avukaadotiif oolaa jira jechaadha. Dargaggoo lafichi gara hektaara 20ti. Namni asirratti gurmaa'e nama 380 hojii dhabaa asirratti gurmaa'ame hojii kilaastara avukaadoo kana akka oomishan taasifamee jira. Haa ta'uutii hagasiif haga gaafa avukaadoon gahuutitti avukaadoon gahuudhaaf yeroo dheeraadha kan inni fudhatu. Hagasiif oomishoota yeroo gabaabatti ga'an kanneen akka paappaayee, fosoliyaa, goommana, kuduraaf muduraa garaagaraa kan isaan waliin dhiibne xiqqaasaa yeroo yeroodhaan oomishaa akkasumas avukaadoo kunuunsaa avukaadoo waggaa 3tti gahu yeroo turtii isaa san eeguu osoo hin taane jala waan kana fayyadamaa osoo yaadin hojii dhabaan kun wanni kana eeggata jechaadha. Avukaadoon kun eega ga'ee boodas san caalaa bu'aa isaanii kenna. Akkasiif garuu oomishoota yeroo gabaabatti ga'an kana fayyadamaati kan isaan deeman jechaadha. Qindeessaa fi itti aanaan komishinii fi inspeekshinii paartii badhaadhina magaalaa Adaamaa obbo Abarraa Tolaa EBS'if yaada kennaniin akka jedhanitti kaayyoon daawwannaa kanaa sosochii inisheetivoota qonna magaalaatti misoomaa jiru qaamolee hawaasa magaalichaa daawwachuun muuxannoo qooddatanii badhaadhina maatii mirkaneessuu carraa hojii uumuunii fi gabaa tasgabbeessuuf xiyyeeffannaan hojjetamaa jiru kana cimsanii itti fufsiisuuf ta'uu ibsan. Daawwattoonni yaada gurguddaa isaan irraa argaa turre. Isa kan jedhamu oli kan hojjetamaa jiru malee sanii gadi miti waan jedhudha wanti hawaasa irraa argaa jirru. Kan ammoo akka muuxannootti qabannee akka muuxannootti fudhannee nus mana keenyatti booroo keenyatti ollaa keenyatti hojjechuun akka danda'amu immoo kan laalan kan yaada kennaa turan hawaasa irraa warroota daawwatan kanarraa argaa turre jirra jechuudha.